فلسطين أمو كارتا الدنيا راح قمتهم موساد نجين إسرائيل إيجوفيم دينو تيسا بربديسو بركودا سجلا فرتمي سجل يهون داوم حماس وراك سجل كبام فلسطين بودام بركودا سجل سدت تمي توربام إسرائيلين بلسوف خندائم حزب الله ديجرس إيراني بركودا سجل سدت تما كيسام لبنان كيستي يهون داوم وغنتوني حماس إسرائيل هربت ويسانيتهم دب تمام سياسة بها قد قال إسحاق أرماتا كنجران إسرائيل هم فلسطين حماس هم حزب الله إيراني هم موساد لبو دائما دنوم غلافتني تجروم أكم جرتو كبجم توتام دعوت توترميا ميديان تركيم بلوتي بناكي نيراتين إسرائيل فلسطين لبنان موساد حماس حزب الله دعوة نيسن دعوة كيفنام وغنتوني حماس إسرائيلين هربت أول أن يفهم إرجمني أبتا بساسا موساجد موماليم الدنيا رتبية كموسينم دينا سابر بني سوكن داود أبني بساسا إسرائيل أنيوم حزب الله في إسرائيل يوم الراجل كبنيم والدينهم فتنيم كيون حزب الله ماليم أنيون ديجرمام كيون إيران ماليم كيون إسرائيل ماليم كريوان كنين جدتهم رما كنجران دائما فلسطين هرين ساني ماليم الدنيا رماتي دائما فلسطين ماليف تشلفتهم إسرائيل أكبيات يوم هندويتهم غافي ونجران ديبسوف أرقا غوتو سسبن نجرام كوبي كناف ويب سايتي وان إيران حماس موساد إسرائيل حزب الله كسومس BBC وبي فنيتي جرام أنسرائي سباتيم كموغما كاميراتينو جيسوني أوي مني نفانا جروم هنگت أمراتيو نفانا ترطن ملئو تبنارام أودي فنو بالله أرغتسوم كن ملئو تبناتيم سلامة بركودا سجل كودا تربا ولي قلتهم بالفور جدامهم كان فلسطين كارتا الدنيا رات أبام سيسم يهودي يوكان إسرائيل كارتا الدنيا ركائم ملتي فمهم ولي قلتك منستيرات إما على بريتين آرثر بالفور جدامون كان ملتا يوتهم ولي قلتين قوتش دوغو غاسني وقا إبتو كوليف بحق الدوغل الساكي ستيم عاديم سساجرورام بركودا سجل كودا تربام بريتين ورّا أوتومان هركام فلسطين باسون فلسطين كي ستيم أمة يهوداتيم من إجارو يو إقلتهم kun karaa labsii baalfooriin yookaan ammoo baalfoor diklaareeshiniin raawwateem labsiin kun jechoota 60 qofaan birmadummaa yookaan walabummaa yahudoota akka mirkaneesse yoo ta'u walabummaa fi birmadummaa filisxeemotaa ammoo ni balleesse waliigaltee kana irratti gochi mirga siiviilii fi amantii hawaasa yahudotaan ala ta'anii sarbuu kamiyyuu raawwatamuu hin qabu jedham labsiin ministeera dhimma alaa yeroo sanaa Biriteen Arthur Balfour nama jedhamuun mirkanaa'e kun xalayaa nama yeroo sanaa warraaqsa ziyoonizimii jedhamuun geggeessaa turetti ergame keessatti dabalameetii jira. Sochiin ziyoonizimii hiree murteeffannaa uummata Yahudaa dachee isaanii galaana Meeditiraaniyaan irraa kaasee hanga qarqara baha laga Joordaanitti jiru keessatti akka mirkanaa'uuf gaafa geggeeffamaatii ture. Dacheen suni garuu kan Filisxeem ta'uuf mirkanaa'e. labsiin Balfour kun ummata Filisxeem ummata Yahudotaan ala ta'an jechuun ibse malee maqaa isaanii yoom hin erreem warra Filisxeem ganamuu hubatan biyyoota Arabaa yeroo waraana addunyaa tokkoffaa Ottoman Turkii jala turaniif deeggarsa siyaasaa fi humna waraanaa taasisuuf waadaan galabee eessa akka bu'e wallaalanii Biriteen biyyoota Arabaa kolonii Ottoman Turkii jala baasuuf waadaa seente akka hubannoo biyyoota Arabaatti sochii bilisa baasuun kun Filisxeemiinis ni hammataa ture haa ta'u malee waadaa galabe keessatti Filisxeem maqaan hin kaafamne eegaam dhaloonni amma jiru Biriteen ummata Filisxeem irratti akka yakka hamaa hojjettetti hubatame akkasumas ammoo barsiifamaatii jira. Filisxeem biyya of dandeesse taate akka beekamtii argattuuf hojii maleen bara 1920 Biriiteeniif kenname. Garuu lakkoofsi Yahudotaa gara Filisxeem godaananii jaarraa 19ffaa keessa dabalaa ture. Akkasumas itti fufe. Bara 1939 Biriteen lakkoofsa uummataa Yahudii waggaatti gara Filisxeem godaananii 10,000 akka hin caalle murteessite. yoo rakkoo addaa ta'e malee jechuudha. Bara 1940 ajjechaa suukaneessaa naazii holokaastii jedhamuun beekamu Yahudootatti wayita hammaatu baay'inaan ummanni Yahudotaa gara Filisxeem godaanuu itti fufe. Yoona kana ummanni Yahudaa biyya of dandeesse hundeeffachuuf aangawoota Biriiteenitti boo'uu fi loluu eegalanii. Yaa'ii waliigalaa mootummoota gamtoomanii General Assembly of United Nations onkoloolessaan bara 1947 godhameen dhimma Paalestaayinii fi
Israa'el irratti murteen darbe. Murteen kunis partition resolution qoqqooda lafaa jidduu Palestine fi Israa'eliiti. Partition resolution kun lafaa 154 ta'u Israa'eliif 145 ta'u ammoo Palestiniif kan kennu yoo ta'u magaalaa Jerusalem yookaan Al-Quds kan hiikoo amantaa guddaa qabdu ammoo bulchiinsa idil addunyaa jalatti akka mootummoota gamtoomaniin bultu kan jedhu ture. Yeroo san lakkoofsi uummata Palestiin 168 kan ta'uu fi lafti qabatanii jiran ammoo 193 kan ta'u waan tureef Araboonni Palestiin murtee mootummoota gamtoomanii yookaan United Nation haqa qabeessaa miti jechuun mormuun gara hokkora biraatti ce'anii. Ji'a torba booda caamsaa 14 bara 1948 Ingilizonni lafa Palestiin lafa wal dhabdeessan kan hadaraadhaan waggaa 30 bulchaa turan dhiisanii kan bahan ta'uu ibsanii. Galgaluma sana caamsaa 14 haala qoqqoodinsa mootummoota gamtoomanii UN saniin Israa'eloonni mootummaa Israa'el yookaan ammoo State of Israel dhaabbachuu isaanii addunyaaf labsanii. Labsii akka mootummaatti akka biyyaatti hundeeffamuu isaan labsan kana humnoonni addunyaa gurguddoon Jarman, Ameerikaa fi gamtaan Soviyeet yookaan Raashiyaan akkasumas dhaabbanni mootummoota gamtoomanii mootummaa dhaabbatee beekamtii kennuu isaanii ibsanii. Kun ammoo waraana jabaa biyyoota Arabaa kan Filisxeem deeggaran Libaanoon, Joordaan, Siiriyaa, Iraaq, Misra akkasumas ammoo Saa'udiin ammoo harka lafa jalaatiin Israa'el irratti haleellaa akka jalqaban taasise. Waraanni kunis Arab Israel War of 1948 jedhamee beekama. Magaalaa guddoo Israa'el tolfattee Tel Aviv rukuttaa xayyaaraan haleelanii Israa'elis ofirraa dhorkite. Booda Ingilizonni bahaa turan deeggarsa Israa'eliif gochuun Israa'eloonni ofitti surraa gara haleelutti ce'anii. Waraana kanaanis mo'achuun lafa dabalataa kan Palestiin yookaan ammoo Filisxeem qabatanii. Magaalaan Jerusalemii fi naannoon ishee ammoo qaboo idil addunyaa jala akka galtu taasifame. Bara 1948 bulchiinsi Biriteen Filisxeemii fi Israa'el irratti taasiftu hobba'uun Israa'el biyya of dandeesse taate kaartaa addunyaarra yoo teettu Filisxeem ammoo kaartaa addunyaarraa haqamte. Walabummaan Israa'el labsamnaan waraanni yeroo san eegale. Sababa waraana kanaan lammiileen Filisxeem 1000 lakkaa'aman qe'ee isaaniirraa ari'amaniitii jiru. Waraanni Israa'el ifatti yeroo jalqabaaf kan geggeeffame bara 1948 hanga 1949 ture. Labsachuu Jiwishotaa yookaan Yahudotaa san hordofee bara 1948 fi 1949 keessa waraana gurguddaa 32tu godhame. Lola gama daangaa jiruun biyyoota Arabaa 5 kan Filisxeem deeggaran Masrii, Siiriyaa, Iraaq, Joordaanii fi Libaanoon wajjin yoo ta'u jidduu biyyoota Arabaa Palestiin wajjinis kan geggeeffame waraana hamaadha. Lola jidduu biyyattiitti godhameen Jiwishonni mo'achuu irra darbanii baadiyyaa fi magaalota hedduu fudhatanii jiru. Waraanni garmalee hammaannaan uummanni Filisxeem hanga waraanni qabbanaa'uuf jedhee qe'ee isaa dhiisee gara biyya ollaa fi garam qarqara biyyaa godaanaatii ture. Israa'eloonni gandoota 400 ol barbadeessuun uummatas akka irraa baqatu gochuun qulqulleessanii turani. Lola kanaan magaalaan akka Taayibiris, Haayifaa, Safedaa, Baayisan, Jaafaa fi Akreen injifannoo waraanaatiin to'annaa Israa'el jala galte. Magaalaa hiikoo guddoo qabdu Jerusalem illee gama lixaatiin Israa'elotaan qabamte. Gama dhiyaatiin lola biyyoota Arabaa wajjin godhaniin ofirraa qolachuun injifatoo turan Israa'eloonni. Bara 1949 hanga 1960 keessatti baqattoonni Yahudaa fi godaantonni biyyoota Arabaa kaanii miiliyoona tokko ta'an akkasumas Yahudonni haleellaa Holocaustii baqatan 250,000 ta'an Israa'el keessa qubatanii. Israa'el akkuma Filisxeemiin dabalatee biyyoota Arabaa ishee marsan waraanuu jalqabde. Bara 1982 hoogganaa dhaabbata bilisummaa Filisxeem adamsuuf jecha Libaanoon weerarte. Sababni ammoo gareen Filisxeem muraasni Laandanitti ambaasaadara Israa'el irratti yaalii ajjechaa waan raawwateef. Kana hordofee mooraa baqattootaa Filisxeem Beerut keessa jiran Sabraa fi Shaatilaa jedhaman keessatti Filisxeemonni jumlaan ajjeefamanii. Bara 1984 filannoo adoolessa keessa Israa'el keessatti geggeeffame booda paartiileen Liikudii fi Laaboor qindoomina uumuun ministeerri muummee Shimoon Peerez biyyattii bulchuu eegale. Waxabajjii 1985 Israa'el humna ishee Libaanoon keessaa baastee garuu daangaarra qubachiifte. Bara 1987 fincilli Arabaa jalqabaa Ittifaadaa jedhamu iddoowwan Filisxeem West Baankii fi qarqara Gaazaa Israa'elotaan qabametti dhohe. Fincilli Ittifaadaa hundeeffama Hamaasiif ka'umsa yoo ta'u Hamaas akkuma hundaa'een haleellaa waraanaa
Israa'el irratti banuu jalqabe. Hamas muddee 10 bara 1987 yaadrimeewwan Palestine nationalism